Ayyuun hin boossi gaa. Ayyuun hin boossi argitanii. Hin boossi jarjaraa waraabessaa gaafa ciniinaa jedhani. Fex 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 jetti bakka deemtutti fex fex jetti kunoo waan ishee jala darbe argitaniire. Bakkuma deemtutti bal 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 nama gooti. Amma Se'idoon kun akkamumatti ishee danda'e yaa rabbi kiyya. Akkamumatti obsa hamma kana godhate Se'idoon. Mee jaarsa akka Se'idoo siniif haa kennu. Amma du'aayin sin godha. Ameen jedha. Ameen jedha hin dhaga'ama. Hin dhaga'ama sin. Isin hin dhaga'ama la. Jaarsa akka Se'idoo kan irra sinii darbu. Kan amala qabu. Kan bakka obsa qabu. Kan yoo isin bal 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 jettan illee qassuu ta'ee haasa'u siniif haa kennu. Argitan miti? Suu ta'ee ma haasa'a. Wanti barbaade yoo ta'e illee suu ta'ee haasa'a. Ilkaanii yaasuu cabnaanis suu ta'ee haasa'e. Indaam iddoo sanatti fa'aa argitanitti yoo ta'e ayyuu jajjabeesse. Jaartii namaa bakka hin jirretti bakka abbaan manaa hin jirretti sin sukkuumaa jechuun maa jechuudha dhee ayyuu jajjabeesse. Ammas intala wayiis tumtee tumtee jechuudha. Kami kan tumtee intala wayii mataa keessa tumteetti gabaabduu jettee tumteetti hin dhiise. Gurbaa mana dhufe sana yaadattu Sa'idoon barbaadaa ayyuun eenyudha an ayyuullee hin beeku kan jedheen tumtee kalas mafi mushkil hin dhiise. Mee akkuma jaarsa Sa'idoo isiniif haa kennu. Nagaa Waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa koo galata waaqaa ta'u hundumti keessanuu baga jiraattanii baga har'a geessanii. Egaa Sa'idoon amma kana ayyuu keessa ishii malmal malmal godhee asassa'anii jirbii beektu miti jirbii asassa'anii akka ija ishii kiyaa baasan tokkotti ayyuu asassee asassee keessa ishii argatee jira jechuudha. Sumayyaa nan jaalladha nan jaalladha isa ishiin jette afaaniin Sumayyaa ultu kana inni bira gaheeraa jechuudha sirriitti. Sirrii tokkotti bira gaheera jechuudha. Ayyuun Sumayyaadha maali ijoollee Sa'idooti maali kan jedhu bira gahatee jira. Bakka. Kanaaf garuu kana booda ayyuudhaaf jireenyi ishee rakkisaa ta'a. Jechuun Sa'idoon dura hin lallaafaaf beektu yoo waan barbaade ta'e illee garaatti hin jabaatu dhugaa dubbachuudhaaf laala garaatti jabaatee beeka amma Sa'idoo erga gaafuma walitti dhufaniyyuu guyyaa tokko garaatti jabaatee hin beeku. Kilooroksii irraa jalqabee jechuudha. Yamaniin eerpoortiidha deebisuu irraa jalqabee jechuudha. Huma bakka huma garaa laafaa fi yeroo hundumaa isheen garuu kana hundallee hin hubattu. Sa'idoon garaa naa laafaa mi'an immoo nan tasgabbaa'an immoo nan dhiisallee hin jettu. Bal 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 jetti nama hundumaa kaballaadhaan qabdi qaxaqqaxxii dhiira dubartii qaxaqqaxxii. Sumayyaan immoo kana osoo ilaaltu indaam isheen biyya biraa deemuu ishiin oolu Sumayyaan Itoophiyaa keessaa akka inni yaadutti jechuudha. Akka inni yaadutti biyya biraa deemtee jiraatte yaadaan. Bakka. Maaliif ayyuurraa baay'ee fagaachuu barbaaddi. Ayyuurraa fagaachuu garmalee fagaachuu barbaaddi haala kanaan jechuudha. Amma amala ayyuu kanaan bifa kanaan ayyuun Sa'idoo ofitti jabeessaa ofitti jabeessaa deemti malee Sa'idoo waan laaffifattu hin qabdu kana booda jechuudha. Ijoollee isaa fi haadha manaa isaa kan inni bara meeqatti dhama'ee akka inni hin arganne barbaaddi taanaan garaa ishii keessatti yaadni ishiis karoorri ishiis akka inni Sumayyaa fi ijoollee hin arganne barbaaddi taanaan Sa'idoonis itti jabaataa deemaa jechuudha. Akka amma xinnoo xuruu ta'e jechuun Sa'idoon durumayyuu gaariidha. Amma immoo yaada ishiitti galeefiyyuu waan tokko tokko godhaa fi raawwachaa yeroo inni jiru kana keessatti. Isheen immoo waan akkasii agarsiiste jechuun gara boodaatti illee baay'ee rakkoodha. Baay'ee rakkoodha jechuudha. Sa'idoon illee kun nan baastu jechuun isaa hin oolu. Kuni na hin baastu gara fuulduraatti. Yaasummaa jedha seetan kaleessa jaarsummaa sana keessatti araara isaanii sana keessatti ani gara fuula duraatti nan sodaadhee fi waa tokko gootii laata jedheeni isaa sodaadhanii araara irraa fagaadhee amma kana ture jechaa ture yeroo araarsaa turan sanatti jechuudha. Innaa anaan kan akkasuma goote aariidhaan Sa'idoos waa tokko gootii jedheeni. Yaa garuu Sa'idoo humaan gootu amma isheen isheen taateema isheen waan isheen gootuun Sa'idoon itti jijjiiramaa dhufa amman argitu. Waanuma isheen gootu gootu kanaanii amaluma ishee kanaanii innis itti jijjiiramaa dhufa. Inni ammallee kaleessa kaleessa kaleessaallee yeroo jaarsummaa yaasuufaa taa'amaa turellee inni Sumayyaan bakka wayiitti jirti jedhaniitu bakka wayii shakkamnaan deemee jedha. Bakka wayii barbaacha deemee jedha. Inni ammallee Sumayyaa huma barbaada argitanii. Sumayyaan immoo kaleessa maal jette? Anu dhugaa se'ee nan nahee, dhuguma bakka ani jiru arganii se'ee, bakka ani jiru arganii se'ee nan nahee jette isheen immoo kaleessa jechuudha. Yeroo jalqabanii dhuma isaa osoon ilaaliin, amma dhumaas osoo ilaaliin, dhuguma arganiitu beeka akkas jedhu, baqa na arganiiru, na hordofanii na arganiiru faan si'aa ture. Jetteetu isheen immoo maal jetti seetanii? Kaleessa waan ani hin dubbanne keessa Sa'iidoo ani sii dhiiseeraa jette. Sa'iidoo ani sii dhiiseeraa, xixiqqeessii fayyadamii jetteen. Sa'iidoon hundisaayyuu kan keetii jetteen ayyuudha. Sa'iidoon hundisaayyuu kan keetiidha. Kana booda akka barbaaddetti itti fayyadamii, qusadhu garuu jetteen. Qusadhuuti fayyadamii jetteen. Na ayyuun immoo amma sila waan tokko tokko gooteeyyuu support gootee, Sumayyaan kun dhuguma akka isheen karaa kana himannaa hin himanne, karaa ayyuu akka isheen hin himanne, Sa'idoo qofti maana irratti fuudhee akka isheen himattu gochuu qabdi turte silaa malee, ayyuun iddoo ayyuun jirtu akkamitti dhaqu akka isheen jettu gochuu hin qabdu turte. Because isheen amma waan lama aartee jirti. Tokkoffaa, Sa'idoon isa fuudhe tokko. Erga fuudhe immoo niitii akkamii fuudhe? Haadha manaa akkamii fuudhe? Haadha manaa Sa'idoo kun anaaf akkami? Kabaja qabdi? Walii galla? Ijoollee kooti yoo ilaalcha akkamii qabdi? Kan jedhu Sumayyaa yaadde, qaata yaadde yaadde fixxee jechuudha. Kana kana akka Sumayyaan naxiba irratti hin qabanne osoo gootetti ta'e bareedaa ture. Dhugaa dubbachuudhaaf jechuun erga fuudhee, lammata erga fuudhee isheen ni fuudhe kun immoo dubartii amala qabeettii bareedduu, bakka humaa tokko kan Sumayyaa faana walitti hin buune osoo taateeti silaa humaayyuu miti. Silaa Sumayyaan hamma kana iyyuu hin baqattu. Amma isa guddaa kan ishee baqachiisee ijibbaachise iyyuu amala ayyuu kanadha. Hojii ayyuu, amala ayyuu kanatu uuu jedhee ishee fageesse. Har'ammoo hin boossisanuu, kijibdi kijiba ishii soba ishii baattattee boosse jechuudha. Baga dhabde, baga waan hundumaa dhabde. Argitanii, namni sardamu yeroo hundumaa waa dhaba. Namni sardamu akkuma isiniin jedhe gana durarra mammaaksa isinii jedhes, jarjaraa waraabessaa gaafa qabataa yookaan gaafa ciniinaadha. Achi gaafni sun yookaan ilkaansaa cabsuu danda'a, maal gochuu danda'a, akka itti foon nyaatu, akka itti waan qabate sana nyaatudha. Kanaafuu isheenillee obsuma dhabdee sardamtee mucaa namaa xaf xaf gootee bakka waan hundumaa dhabdee jechuudha. Waan baay'ee dhabdi kana booda gana.